Wanta furalluu hin qabu bifaaf fakkaattii mataasaa waanum dhufe fakkaata abbuma arge fakkaata baruuf nama dhamaasa. Kana fakkaata jenneetu innoon fakkaatu jenna yeroo dhuma takkaatti halluun namatti argamteetu haaluun namarraa dabdeetu bakka jirtu fakkaatti. Bocni koo kana jettee bifti koo kana jettee waan odeeffattu hin qabdu beekuufis nama dhibaa seequufis nama dhibaa oliif gadinnaa labdu. Inni tokko gaararraadha. Gaararraa ishee marga keessaa ishee iji ishee lamaa kolleejjii hin beekamnetti kutaa maqaa hin qabnetti barattuu jijjiiramaa ishee amma gallaaltee amma immoo samii laaltu ishuma suura kaaftu piroojeektara uumaatiin halluu uffannaa namaa ofirratti ishee baaftu. Ishee waan jijjiiramteef namni maqaa ishee hin jejne hudhamtee ishee rarraatu suuraa namaa kaasuudhaan fotooshooppii keessa baatee viidiyoo ishee dharraatu huccuu nama 50 ofirratti ishee mul'istu. Fakkaattii nama 100 akka iskaanariidhaa ofirratti kan dubbiftu. Caalaa yoo dhufe caalaa obsaan dhufu tashaalaa yookaan immoo bitimaa gaararraan maqaa malee halluu akkasii qabdiin dubbachuuf ni cima. Huccuu gurraacha garraan ammuma gurraachofti burree argannaan burree gaabii argannaan gaabii shaashiidhaan dhaqnaan shaashii surree argannaan surree. Gaararraan halluun qabdu halluun hin barbaadina gaararraa halluun arguuf namoonni dhamaatanis tasumaatti hin yaadina. Inni biraan bishaan. Bishaan halluu hin qabu qodaa baatuun ibsama. Namni halluu bishaaniin bishaan adiidha jedhee maaliif ibsuuf cinqama? Qaruuraa keessa goonaan adii akka cabbiitii taliila hin qabne booruu darzanii keessa goonaan keelloo akka loomiitii xurii raammolee sooru. Waan gurraacha keessa goonaan gurraacha garaa rabbiiti firiijii keessa goonaan diilallaa bu'aan cabbiiti. Bishaan kana fakkaata jechuun nama rakkisa baattuu isaarratti hundaa'ee gargaridha mallisa. Inni ittaanu qilleensa. Qilleensi halluun qabu gara argeetti bubbisaa gaaf bubbisee waa bubeessaa gaaf darbatee waa kuffisa. Jechuusaa malee garamiinsaa hin beekamu akka calaqqee rabbii udduun nama teessisa osoo gamatti eegamu. Qilleensi waan gaariidha qilleensi qulqulluudha jedhee osoo jajatu kan qilleensi kuffise lakkoofsisaan beekamu bubbee maal amanatu. Rigata mukkeenii isaa akka abidda achi hin kaane akka bosonni keenya balaadhaan hin mancaane osoo jennee eeggannu abidda xiqqoo kaatee fuudhee kaaniif tamsaasa osoo namni eeggatu osoo namni sabdatu abdii namaa harcaasa. Inni dhumaa daawwitiidha. Daawwitiin bifa hin qabu bifni isaa 600. Fakkaattii namaas baasaa ofii fakkaattii hin qabu hin dhaliin silgaba. Silaa chaappistiikii liyaa fi kuulii beezaawwit fa'aa wiigii samaraawwitii guyyaa guyyaa waraabaa garuu baasee mul'isuu kana garaan daawwiti. Kanattuu guyyaa tokko mucaan fuullee dura taa'ee nyaata isaa osoo nyaatu daawwitiitti naanna'ee osoo saammatee nyaatu nama kan biraa se'ee nama nyaatu mul'isnaan daawwitii dullaan dha'e. Erga caccabseen booda daakee xaafii ishee godhee nama dhabnaan mucichi gowwoomuusaa yoo baru fakkaattuu ta'uu bare yoo itti yaadu gucichi. Anis waa malee hin kaasnee isinis kana beektu ergaaf akkan dubbadhe wanti garaa koo jiru umurii koo kanatti wanti ani hubadhe wanti ani mufadhe namnoo gaararraa miti maaf gaararraa of godhaa nama ta'ee dhalatee gaararraa maaliif hodha Tokko yoo dhufu tokko maaliif fakkeessaa namni fakkeessaan kan dubbatu maaf of ta'een dubbanne jara keenya arrabni. Egaa 6000 fakkaattus 2000 fakkaattus dhumni gaararraa huutuudha. Fakkeessituun of hin taane ejjannoo tokko hin qabnes ofii isheetii duutuudha. Jaalannaa naa jaalannu jibbuun silaa diina keenya waanumarra fakkaannuun boru seenaarra teenya. Kanaa achi akka waqtii meeqatti maa hiramna jijjiiramnaan al tokko dhibba maaf jijjiiramna sagal maa micciiramna. Ilaamee gaararraaf bishaan taanee yookaan daawwitiif bubbee osoo of hin fakkaanne osoo ofii keenya hin taane yoo dhaabanne illee gubbee yoomiyyuu nama hin taanu yoomiyyuu eessa hin geenyu na amani yaa lubbee. Jarreen kanneen arfan irraa bu'aan hin jiru hin jenne bu'aa adda addaa qabu kan rabbi isaaniif kenne garuu amalaaf taatee isaanii dogoggoraan fudhannee akka sirreeffannuu fi badii keenya hubannee dubbiinis waan baay'atteef irratti ni dhani kan fudhatu jiraannaan fudhatee itti hojjannaan kanumatu midhaanii galatoomaa waloo falmataa taarraqeen cimdii yookaan falmii tiise.